Tole akkam jirtu hordoftoota qubee akkaadaamii kun qubee akkaadaamiiraatti kan isin dhiyaatu barumsa applied mathematics waan irratti viidiyoo kanarratti qabadhee kan isin dhiyaatu limit at infinity fi akkasumallee evaluation of limit kan jedhudha. Jalqaba irratti mee limit at infinity ilaallu. Limit at infinity kan nuti jennu function f of x jechaadha. Gaafa x ni approach to infinity gaafa deemu maal ta'a kan jedhudha jechuudha. Let's say limit in way f of x over g of x ni as x approach to infinity bifa kanaatiin kennameetu jira yoo ta'e jechuudha. Functionin kuni maal ta'a kan jedhudha jechuudha. Kan nuti ilaallu jechuudha jalqaba irratti. Limit of f of x over g of x as x approach to infinity kan jedhu kana jechuudha. Inna akkaataa kamitti immoo solve goona kan jedhu kana jechuudha. Jalqaba irratti wanta kana solve gochuudhaaf jechaadha. Maal goona? Highest power of f of x fi highest power of g of x gargar baasna. Sana booda highest power of f of x yoo highest power of g of x hin caala yoo ta'e jechaadha. Highest power of f of x dhaatiif hirraa jechuudha. Oddoo lachansaa yoo jechaadha. Kana jechuun gaafa example dhaatiin ilaallu example limit of x square plus 4x over 3x the power of 3 plus 5 as x approach to infinity jedhameetu nuu kenname yoo ta'e jechaadha. Jalqaba irratti maal gargar baasnan jedhe highest power of function jechuudha. Highest power of inni irra keessaa meeqadha? X square dha. Highest power isaa inni gadi kun meeqadha? Cube dha jechuudha. Kanaafuu gaa highest power isaa meeqadha jechaadha? Cube isa kanuu x cube dha jechaadha. Kanaafuu x cube kanaatiif hirraa jechuudha. Isa irraas isa jalaas jechuudha. Kana jechuun limit of x square plus 4x over x cube over 3x cube plus 5 over x cube goona jechuudha. Bifa kanaatiin as x approach to infinity taasisnaa jechuudha. Sana booda x square over x cube jechaani limit of x square over x cube jechaan maal jechuudha? 1 over x plus 4x over x cube jechuun immoo maal ta'a? 4x over x cube jechaan immoo 4 over x square ta'a jechuudha. Over as x approach to infinity qaba kuni asitti immoo kun maal ta'a? 3x square divided by x cube gaafa jennu maal ta'a? 3 plus 5 over x cube ta'a jechuudha. Sana booda kana basic theorem of limit itti fayyadamne jechaadha. Maal gochuu dandeenya? Limit of 1 over x as x approach to infinity plus limit of 4 over x square as x approach to infinity over limit of 3 as x approach to infinity plus limit of 5 over x cube as x approach to infinity jechuudha. Kana video gosa darbee irratti akkan hojjedhe jechuudha. Kanoo basic limit theorem irratti jira. Sana booda limit of 1 over x as x approach to infinity jechaani 1 over infinity jechaani maal ta'a? 0 ta'a jechuudha. Kana beektu. Kanaafuu limit of 1 over x as x approach to infinity maal ta'a? 0 plus limit of 4 over x square as x approach to infinity gaafa jennu immoo 4 over infinity square dha. Kunis maal ta'a? 0 ta'a jechuudha. Over limit of 3 as x approach to infinity gaafa ta'u as keessa s kin waan hin jirredhaaf 3 dhuma ta'a. Plus limit of 5 over x cube gaafa jennu kunis maal ta'a? 0. Kana jechuun 0 over 3 is equals to 0 ta'a jechuudha. Kanaafuu limit at infinity function kana bifa kana ta'a jechuudha. Inni kan biraanii example bira haa ilaalluuti. Example 2 let's say limit of square root of x 3x the power of 4 plus 1 over x plus 3 haa jennuuti. X as x approach to infinity bifa kanaatiin nuu kenname yoo ta'e jechaadha. Limitii function kanaa barbaadu yoo nuun jedhe jalqaba irratti maal godhan jedhe limit at infinity gaafa hojjennu jechaadha. Iddoo kun infinity waan jiruudhaaf jechaadha. Jalqaba irratti highest power isaa gargar baasna jechuudha. Highest power isaa gargar baasna jechuudha. Highest power isaa meeqadha? Asirratti square root jala waan jiruudhaaf kuni x the power of 4 kun square root jala gaafa ba'u meeqadha? X square dha.
Kanaafu highest power as keessa jiru meeqa jechaadha? X square dha. Kan iddoo kana jiru kun meeqadha? Tokkodha waan ta'eedhaatiif highest power isaa x dha jechuudha. Kanaafu highest power isaatiif hirra waan ta'eedhaafi limit of 3x to the power of 4 plus 1 divided by x square over x plus 3 divided by x square ta'a jechuudha. As x approach to infinity ta'a jechuudha. Kana booda egaa maal ta'a? Limit of x square kana jenna square root jalatti asii ol deebisnu jechaadha. Maal ta'a? 3x to the power of 4 over x to the power of 4 ta'a jechuudha. Plus 1 over x to the power of 4 ta'a jechuudha. Over kun immoo maal ta'a? X plus x over x square plus 3 over x square ta'a jechuudha. Bifa kanaatiin as x approach to infinity ta'a jechuudha. Sana booda egaa limit of kana gaafa salphisnee keenya jechaadha. Maal ta'a? 3 plus 1 over x to the power of 4 over 1 over x plus kun immoo meeqadha? 3 over x square ta'a jechuudha. X square as x approach to infinity. Asirratti egaa limit of 3 plus 1 over x power of 4 over 1 over x plus 3 over x square jedha. Asirratti limit keessatti jechuudha yoo barbaadanii limit of square root of f of x as x approach to any real number yoo ta'e jechuudha. Bifa kanaatiin kana jechuun karaa biraatiin square root of limit of f of x as x approach to a faana maala wal qixadha jechuudha. Limit isa barbaadne kaane yoo square root jalaatii baasne jechuudha ni dandeenya jechuudha. Amma egaa kanaafuu asirratti maal ta'a jechuudha? Square root of limit of 3 plus limit of as x approach to infinity as x approach to infinity 1 over x to the power of 4 over limit of 1 over x as x approach to infinity plus limit of 3 over x square as x approach to infinity ta'a jechuudha. Sana booda is equals to maal ta'a jechaadha? Limit of 3 meeqadha? 3 dha plus limit of 1 over x to the power of 4 as x approach to infinity gaafa ta'u meeqa ta'a? 0 ta'a jechuudha. Kun square root jala jira over limit of 1 over x immaadha 0 ta'a. Limit of 3 over x square as x approach to infinity maal ta'a? 0 ta'a jechuudha. Is equals to square root of 3 over 0 ta'a. Is equals to infinity ta'a jechuudha. Limitiin function kana maal ta'a jechuudha? Infinity ta'a jechuudha. Infinity ta'a jechuudha. Limit at infinity irratti kana yoo jenne itti aansine immoo evaluations of limit kan jedhamu walitti ilaallu. Evaluation of limit. Limit tokko gaafa evaluate goonu jechaadha. Sisteemawwan garaagaraa fayyadamuu dandeenya. Gara sisteemota 5 yookaan 6 jiraachuu danda'u. Har'aatiif viidiyoo kana irratti kan nuti waliin ilaallu direct substitution fi akkasumallee factorization by followed by cancellation kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Inni kan biraallee jira akkasuma limit at infinity, limit by rationalizing, limit by squeezing method warra jedhaman jiru jechuudha. Akkasumallee L'Hopital's rule wanta jedhu derivative gaafa baratnu sinittan agarsiisa jechaadha. Mee jalqaba irratti direct substitution halaalluuti. Direct substitution direct substitution keessatti jechaadha. Direct substitution of limit evaluation kan nuti fayyadamnu jechaadha. Direct substitution kan nuti fayyadamnu yoo function suni at x approach to isa jedhamee kennamu irratti jechaadha defined ta'a yoo ta'e direct substitution fayyadamuu dandeenya jechuudha. Kana jechuun bakka x qaxxituma gashinaa jechuudha. Fakkeenyaaf limit of x square plus 7 yoo ta'e as x approach to 3 yoo ta'e jechaadha. Bakka functionin kuni undefined ta'u waan jedhamu kan immoo sadii irratti defined ta'a waan ta'eedhaaf callisnee ilma direct substitution fayyadamuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu limit of x square plus 7 as x approach to 3 gaafa jedhu 3 square plus 7 is equals to 9 plus 7 is equals to 160 ta'a jechuudha. Garuu gaa direct substitution kan nuti fayyadamuu hin dandeenye jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf limit of
x square plus 4 over x square minus 1 as x approach to 1 otoo nuun jedhe jechaadha. Gaafa gatiin x gara tokkotti hiiqaa deemu kana direct substitution fayyadamuu dandeenya. Kana direct substitution to fayyadamne maal ta'a? X square plus 4 no 1 square plus 4 over 1 square minus 1 ta'a. Kana jechuun 1 plus 4 over 1 minus 1 is equals to 5 over 0. Kun maal ta'a? Undefined ta'a jechuudha. Gaafa kanatti immoo undefined ta'u maal fayyadamuu dandeenya jechuudha? Direct substitution fayyadamuu hin dandeenyu jechuudha. Direct substitution fayyadamuun hin danda'amu jechuudha. Kana jenne qixxeeta infinity jechuun hin dandeenyu jechuudha. Akkana asitti jedhe kana akkasumatti jechuudha. Kun maala limita at infinity dha asirratti. As equals to infinity jechuu dandeenya. Asirratti garuu as equals to infinity jechuun hin danda'amu jechuudha. Isa kanarratti sirriitti of eeggadhaa jechuudha. Kanaafuu kuni hin jedhamu jechuudha. Hin jedhamu. Direct substitution kan itti fayyadamnu functionichi as x approach to shee kanarratti defined ta'a kan yoo ta'e qofaadha jechuudha. Kan nuti fayyadamnu jechuudha. Fakkeenyaatiif limit of x minus 2 over x plus 5 as x approach to 3 otoo nuun jedhe jechaadha. Kana gaafa fayyadamu direct substitution gochuu dandeenya. Maaliif functioniin kun sadiirratti defined ta'a waan ta'eef jechuudha. Kana jechuun 3 minus 2 over 3 plus 5 is equals to 1 over 8 ta'a jechuudha. 1 over 8 goone fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Metodiin inni kan biraanii maalidha? Factorization followed by cancellation. Inni lammaffaan jechaadha. Factorization followed by cancellation. Kun immoo maalidha? Jalqaba irratti factorize goona. Itti aansee immoo wanti cancel wal godhuu jiraate cancel goona jechuudha. Asirratti egaa basic factorization rule warra jedhamanii yoo beeyna ta'e gaariidha jechuudha. Fakkeenyaaf x square minus y square ni qixxeeta x minus y times x plus y akka ta'e sammuu keenya keessatti yoo qabanne gaariidha jechuudha. Warreen akkana kana fakkeenyaaf kan biraan x minus y jechuuni square root of x minus square root of y times square root of x plus square root of y akka ta'e jechuudha. Kanarratti x is greater than or equals to 0 and y is greater than or equals to 0 ta'uu qaba jechuudha. Sababiin isaa maaliifidha? Square jalaatii bahuu qaba waan ta'eedhaaf jechuudha. Isaan kana fayyadamuun ni danda'ama jechuudha. Anna factorization method warra kanallee bifuma kanaatiin beekuu qabdu jechuudha. Meegaa fakkeenyaatiif haalalluu jalqaba irratti example idhaan jechuudha. Maal jedha? Limit of x square minus 4 over x minus 2 as x approach to 2 kan nuti gaafatamne jechaadha. Limit of f of x in keenya kana yoo ta'e jechaadha. X square minus 4 over x minus 2 as x approach to 2 kan nuti gaafatamne jechuudha. Direct substitution itoo gashine x square 4 ta'a. 4 minus 4 0 2 minus 2 0 0 over 0 ta'a. Kana jechuun immoo undefined dha jechuudha. Undefined. Sababa kanaatiif gaama maal gochuu qabna jechaadha. Jalqabarratti factorize ta'a yoo ta'e factorize gochuudha yookaan immoo rule biraa fayyadamuu dirqama qabna jechuudha. Rule biraa fayyadamuu qabna jechuudha. Qixxeetaa gaafa kana factorize goonu maal ta'a? X plus 2 times x minus 2 kana jechuun seera isa kana fayyadamne jechuudha. Asirratti x square minus y square yoo ta'e x square dha. Bakka waan immoo lama bakka buusna jechuudha. X minus 2 times x plus 2 over x minus 2 ta'a jechuudha. Iddoo kana maaltu jira? Limitiin jira. Qormaata irratti dirqama barreessuu qabdu. Limit jettan jechaadha. Sana booda asirratti jalqaba da factorize goone followed by what? Cancellation ilaatiin follow goona jechuudha. Kun kana gaafa balleessu maal ta'a? Limit of x plus 2 as x approach to 2 ta'a jechuudha. Is equals to amma gaa maal gochuu dandeenya? Direct substitution gochuu dandeenya jechuudha. Direct substitution navigation jechaadha. Maaliif wanti undefined ta'u hin jiru waan ta'eef jechuudha. X plus 2 ta'a. 2 plus 2 is equals to 4 ta'a jechuudha. 4 ta'a jechuudha.
inni kan biraan example kan biraa itoo laalle jechuudha. Example kan biraa limit of 1 over x minus 2 over minus 4 over x square minus 4 kan jedhu otoo limitii wanta kana laalle jechaadha. As x approach to 2 gara lamaatti gaafa deemu jechaadha. Gatiin x function kun maal ta'aadha limitiin isaa. Asirratti to direct substitution fayyadamne jechuudha. Jalqabuma direct substitution itoo fayyadamne maallu kenna 1 over x minus 2 dha. X minus 2 kuni gaafa 2 gashinu directly 1 over 0 ta'a undefined ta'a. Asitti illee maal ta'a x square minus 4 ta'a undefined ta'a jechuudha. Kanaafuu gaa seera biraa fayyadamuun dirqama jechuudha. Kanaafuu mee jalqaba irratti walirraatii haa hir'isnu. Kana jechuun x square minus 4 jechuun karaa biraatiin x minus 2 times x plus 2 dha. Akkasitti wanti goone kana jechaadha. Sana booda LCM kanaa fi kana ta'a. Kana gaafa kanaatti firru maal ta'a x plus 2 arganna jechuudha. Kanaatiin gaafa baay'isnu minus kanaatiif gaafa firru 4 qofa ta'a jechuudha. Is equals to as limitiin jira as x approach to 2. Kana booda kun maal ta'a x minus 2 inta over x minus 2 times x plus 2 ta'a jechuudha. Iddoon kun limitii qaba as x approach to 2. Sana booda x minus 2 fi x minus 2 kun lama wal balleessa cancellation idaatiin follow goona jechaadha. Sana booda limit of 1 over x plus 2 as x approach to 2 ta'a jechuudha. Sana booda amma wanti undefined ta'u waan hin jirredhaa fi direct substitution fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. 1 over 2 plus 2 is equals to 1 over 4 ta'a jechuudha. Limitiin function kana jechuudha.